Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya kun xiqqii deelii niwusidha. Oduu wayitaawaa oduu ammee sa'aa kana qabatee dhiyaatee jira. Wajjin turuun itti bohaaran affeerraa kenna. Hunda dura immoo guyyoota muraasaaf isinirraa badu kootii fi dhiifama isiniin jedhee jira. Dhimma dhuunfatee fi isinirraa waan badeef oduu wayitaawaa oduu ammee breaking news yeroo gadhiifnutti akka isin dhaqqabaniif sabiskiraabii godhuudhaan miseensa maatii chaanala kanaa ta'an immoo affeerraa kenna. Kallattimaan gara mata duree oduu amma qabadheetti dabra. Haalli nageenya baha giddu galeessaa akkuma wal xaxaa fi akkasumas yaaddoo hamaa keessa galetti jira. Nageenyis hin jiru, lollis hin jiru. Wal doorsisuun, wal sodaachisuun, qophiin lolaa taasifamu itti fufuun akkuma itti jirutti jira. Pirezidaanti Doonaald Tiraamp har'a qibxata Iraan irratti lola daangaa hin qabne irratti banuudhaaf karoorfatee ture. Garuu biyyoonni baha giddu galeessaa lolli kun har'a akka hin banamne gaafatuun dhagahamee jira. Biyyoonni Arabaa sadii lolli kun har'a akka hin jalqabamne Pirezidaanti Doonaald Tiraamp na gaafatan jedhee jira. Kanaafis guyyaa lamaaf lolli akka dheeratu yookaan lola jalqabuun akka hafu taasisuu isaa himee jira. Dabalata odeeffannoo kana qaba. Oduun itti aanu Iraanis Ameerikaa fi Israa'el qindoominaan lola marsaa biroo irratti banan yoo ta'u taate lolichas qolatuun akkasumas haleellallee kan raawwattuu fi baha giddu galeessaa balaa hamaaf lola saaxilu ta'uu akeekkachiiftee jirti. Gama biraatiin Iraan yaada marii araaraa marsaa biraa guyyaa kaleessaa kallattii Paakistaan irraan Pirezidaanti Doonaald Tiraampiif ergite jedhamee jira. Qabxiilee marii araaraa ergite keessatti dhimmi nikuleeraa hin hammatamne, dhimmi nikuleeraa mariidhaaf hin dhiyaatu ijjannoo jedhu qabdi jedhamee jira. Kanaallee dabalata isaa qaba. Isin biraan gaha. Oduun itti aanu Iraan haada intarneetii yookaan keebilii intarneetii hulaa Hormuz keessa darbu kan kuttu ta'uu beeksiftee jirti. Iraan biyyoonni keebilii intarneetii hulaa Hormuz keessa dabru irratti qaraxa yoo Iraaniif hin kafalle Iraan haadicha kan addaan kuttu ta'uu beeksiftee jirti. Kun immoo yaaddoo biraa uumee jira. Guutuu odeeffannoo kanaatti fi kan biroollee isin biraan gaha. Guutuun oduu akka itti aanu kanatti isiniif dhiyaata. Haalli nageenya baha giddu galeessaa akkuma wal xaxeetti jira. Wal doorsisuun, wal sodaachisuun, lolaaf qophaa'uun akkuma itti fufeetti jira. No war, no peace. Nageenyi hin jiru, lolillee akkasuma ta'ee jira. Kun akkuma jirutti ta'e Pirezidaanti Doonaald Tiraamp guyyaa har'aa kibxata jechuudha Iraan irratti lola hamaa fi balaafamaa irratti bana jedhee ture. Har'a garuu lolicha guyyaa lamaa fi achi dheeressuu isaa beeksisee jira. Sababni isaas biyyoonni Arabaa lolli kun akka hin banamne, lolli kun yoo baname balaa guddaa baha giddu galeessatti yookaan biyyoota baha giddu galeessaa irratti dhaqqabsiisa. Pirezidaanti Doonaald Tiraamp Iraan irratti haleellaa yoo raawwate Iraanis haaloo kan baatu baha giddu galeessatti biyyoota jiran irratti waan ta'eef kun immoo hamaadha jechuudhaan lolli har'a akka hin jalqabne biyyoonni Arabaa sadii nagaafatan jedhee jira Pirezidaanti Doonaald Tiraamp. Biyyoonni haleellaan Ameerikaan Iraan irratti raawwattu akka dheeratu yookaan akka hafu gaafatan Saawud Arabiyaa, Kwaataarii fi Yuunaayitid Arab Emireet yoo ta'an akka Pirezidaanti Doonaald Tiraamp jedhetti jechuudha. Pirezidaanti Doonaald Tiraamp haleellaa har'a raawwatuuf ture guyyaa lamaaf tursiisuu isaa beeksisee jira. Gama biraatiin Pirezidaanti Doonaald Tiraamp guyyaa kaleessaa humnoota nageenya isaa wajjin Situation Roomitti akkaataa Iraan irratti haleellaa raawwatan mari'atee ture. Marii gaggeessanii turan irrattis har'atti jechuun kibxata har'aa Iraan irratti haleellaa raawwatuuf irratti walii galuun dhagahamee ture. Har'a immoo Pirezidaanti Doonaald Tiraamp biyyoonni Arabaa sadan lolli kun har'a akka hin jalqabne waan nagaafatanii fi lola kana guyyaa lamaaf dheeressuudhaan Iraaniifis yeroo kennee jira. Iraanis akka itti yaadde gara walii galteetti akka dhuftu yoo kana hin goone immoo guyyaa lama booda haleellaan hamaan kan irratti raawwatamu ta'uu akka beektu jechuudhaan Pirezidaanti Doonaald Tiraamp akeekkachiisee jira. Maddi oduu Axios akka jedhetti Ameerikaan Iraan gara mariitti dhufuudhaan yookaan gara mariitti deebi'uudhaan waliigaltee irra kan hin geenye yoo ta'u taate yeroo barbaachisaa ta'etti haleellaan hamaan kan irratti raawwatamu ta'uu Pirezidaanti Doonaald Tiraamp dubbate jechuudhaan gabaasee jira. Maddi oduu Axios itti dabaluunis Pirezidaanti Doonaald Tiraamp guyyaa har'a kibxata caamsaa 19 Iraan irratti haleellaa raawwatuuf ture. Garuu biyyoonni Arabaa, Saawud Arabiyaa, Kwaataarii fi akkasumas Yuunaayitid Arab Emireet Pirezidaanti Doonaald Tiraamp haleellaa har'a ni raawwadha jedhe akka hin raawwanne gaafatan jechuudhaan gabaasee jira.
Aksiyoos itti dabaluunis akka gabaasetti biyyoonni kunneen Iraaniif carraa marii kennine gara mariitti akka dhuftu walii galtee irra akka geettu yeroon dabalataa kennamee fi haa yaalamu yoo hin taane lolli ni banama akka ta'u taate biyyoota baha giddu galeessatiifis balaa guddaadha. Nulleen rakkoo hamaaf saaxilamna. Iraan haleellaan yoo irratti raawwatame isiin immoo haleellaa akka irratti raawwattu haaloo akka irratti baatu biyyoota baha giddu galeessaa irratti waan ta'eef kun immoo balaa guddaadha. Nu hunduu irratti balaa guddaa dhaqqabsiisa. Kanaaf lolaan osoo hin taane mariidhaan rakkoon kun akka furamu haa yaalamu yaada jedhu dhiyeessan jechuudhaan gabaasee jira. Aksiyoos itti dabaluunis akka gabaasetti biyyoonni Arabaa kunneen guutumaan guututti lolli akka dhaabatu barbaadu. Lolaan buufataaleen boba'aatii fi akkasumas maddeen anniisaa isaanii akka barbadaa'an hin barbaannu jedhan jechuudhaan gabaasee jira. Walumaa galatti pirezidaanti Doonaald Tiraamp haleellaa Iraan irratti ni raawwadha jedhee fi Israa'elii fi Chaayinaa waliinis mari'ate jedhamee jira. Gama biraatiin immoo pirezidaanti Doonaald Tiraamp haleellaa Iraan irratti ni raawwadha jedhee murteessee yoo haqu kun yeroo jahaffaa isaati. Oduun itti aanu Iraan Ameerikaa fi michoonni isii lola marsaa biroo Iraan irratti ni banan yoo ta'u taate Iraan illeen harka marattee kan hin teenne ta'uu akeekkachiiftee jirti. Iraan akka jettetti haleellaa Iraan irratti raawwatamu kamuufuu deebiin ni jira. Akkasumas Iraan haleellaa irratti raawwatamus ga'umsaan ni qolatti. Akkasumas humni waraanaa Iraan yeroo kamuu caalaa haleellaa irratti raawwatamu qolatuu fi haleellaa biroo fi haleellaa haaloo ba'uu raawwatuuf qophii guddaa fi gahumsa cimaa qaba jettee jirti Iraan. Ajajaa Haatam Al-Anbiyaa kan ta'e Meejor Jeneraal Alii Abdullaahi ibsa kenneen humni waraanaa Iraan qophii seenaa keessatti takkallee hin ta'in taasisee haleellaa Iraan irratti raawwatamu qolatuu fi deebisee haleellaa raawwatuuf qophii gahaa fi cimina gaharra jira jedhee jira. Qubni isaanii milaacii qawwee irra jira jechuudhaan ibsa kennee jira. Uummata keenya eeguufis qophii gahaa taasifnee jirra. Ameerikaan beekuu kan qabdu kaalkuleeshinii dogongoraatiin yookaan immoo herreega dogongoraa hojjettee dogongora keessa akka hin seenne jechuudhaan akeekkachiisee jira. Haleellaan Iraan irratti yoo raawwatame deebiin kennamu bal'aa fi akkaan laaleessaadha jechuudhaan dubbatee jira. Diinonni keenya Ameerikaa fi Israa'el jechuudha haleellaa marsaa biroo nurratti raawwatan yoo ta'u taate haleellaa kanaan dura guyyaa 40 nurratti raawwatanii qolataa turreen caalaa qolannee akkasumas immoo deebisnee haleeluudhaan haleellaa laalessaa isaan irraa baratan isaan haleella jechuudhaan akeekkachiisee jira. Weerara kamirraayyuu uummata keenya tiksuudhaaf qophiidha jedhee jira. Gama biraatiin aangaa'onni ol'aanoon Iraan lola kan hin barbaannee fi nagaan kan barbaaddu ta'uu ibsuudhaan lola irratti banamuuf immoo kan hin jilbeeffannee fi akkasumas haleellaa irratti raawwatamu kamuuf deebii hammaataa kennuudhaaf qophiidha jedhanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'e humni qilleensaa Iraan hulaa Hormuz keessatti kan argamtu odola Qasham jedhamuun beekamtu irratti diroonota diinaa waliin lola gaggeessu beeksisee jira. Garuu lola gaggeeffameen wal qabatee taatee ta'e wanti ibsame hin jiru. Walumaa galatti Ameerikaa fi Iraan walitti gaarrifatuu fi wal doorsisuun isaanii cimee itti fufee jira. Oduun itti aanu Iraan keebilii intarneetii hulaa Hormuz keessa dabru ni kuta jettee jirti. Kun immoo lola kallattii jijjiirate ta'ee mul'atee jira. Miidiyaaleen Iraan Tasniimii fi Faars jedhaman halkan edaa akka gabaasanitti keebilii intarneetii Iraanii fi Omaan gidduu darbu kan dheerinni isaa kiiloomeetira 40 ta'e kan hulaa Hormuz keessa dabru biyyoonni itti tajaajilaman qaraxa akka kafalaniif gaafattee jirti. Gama biraatiin Iraan tarkaanfii kana ni fudhadha kan jette keebiliin intarneetii kun dhaabbilee Ameerikaatii fi kubbaaniyyoota Ameerikaattu itti gargaarama waan ta'eef biyyoota Arabaatiin cinatti jechuudha qaranni akka itti kaffalamu ni dirqisiisa ilaalcha jedhu qabdi jedhamee jira. Keebilii intarneetii hulaa Hormuz keessa darbu kanaaf qaraxa yookaan hin kafalle ka ta'u taate namura jechuudhaan Iraan akeekkachiisu miidiyaaleen kunneen gabaasanii jiru. Gama biraatiin immoo keebiloonni intarneetii hulaa Hormuz keessa darban baay'inni isaanii 7 jedhamee jira. 7 kun immoo akkaan gurguddaa fi tajaajila guddaa biyyoota baha giddu galeessatiif kenna jedhamee jira. Iraan immoo hulaan Hormuz kiyya hulaa Hormuz keessa darbuu isaatiif qaraxa itti gaafadha. Kanaan immoo yoo xiqqaate biliyoonotaan waggatti galii irraa argachuu akka dandeettu irratti karoorfatte jechuudhaan Tasniim gabaasee jira.
Iraan akkaataan kaffaltii itti kaffalchiiftus kallattii sadii ni jedhamee jira. Tokkoffaa Iraan kaffaltiin akka kaffalamuuf kallattii sadii keetti jedhamee jira. Kallattiin tokkoffaa kubbaaniyyoota biyya alaa keebilii neetwoorkii kanatti gargaaraman Iraan irraa hayyama gaafatuudhaan kaffaltii akka raawwatan kan gaafatudha. Lammaffaa teeknooloojiiwwan gurguddoo kubbaaniyyoota gurguddoo addunyaa kan akka Meeta, Googilii fi Amaazon akkasumas Maayikiroosoft keebilii neetwoorkii kanatti gargaaramuuf hayyama Iraaniin gaafachuu qaban akkasumas kaffaltii Iraaniif kaffaluu qaban kan jedhudha. Sadaffaan keebilii neetwoorkii kanaatiif eegumsaa fi yoo rakkoon irra gahe akkasumas suphaan wal qabatee itti gaafatamummaa Iraaniif kennanii kanaaf immoo addunyaan Iraaniif kaffaltii kaffaluu qabdi kan jedhudha. Kun immoo kan agarsiisu Iraan hulaa Hormuz abbummaan qabatuudhaan madda galii taasifachuuf karoora Iraan karoorfatte jechuudhaan Tasniim gabaasee jira. Taatee kana wal qabatee Iraan gocha kana raawwachuu mirga qabdi seerri maal jedha kan jedhuuf yaadni lama dhiyaatee jira. Yaadni tokko mirga itti qabdi kan jedhu yoo ta'u inni biraa immoo ija shakkiitiin kan laaledha. Mirga itti qabdi kan jedhuuf immoo ibsi kenname dhaabbata mootummoota gamtoomanitti bara 1982 sochii galaana idila addunyaa irratti taasifamuun wal qabate seera sochii galaana irraa idila addunyaa keeyyata 34 kana ni hayyama jedhamee jira. Garuu biyyi Iraan malee seera kanatti gargaaramte jirti gaafiin jedhullee ka'ee jira. The Guardian Masriin akka fakkeenyatti kaasee jira. Masriin keebiloota intarneetii naannawa isii irraa darbu irraa waggaatti kaffaltii doolaara miiliyoona 250 hanga miiliyoona 400 argatti jechuudhaan The Guardian gabaasee jira. Garuu kan Masriitii fi kan Iraan garaagarummaan akka jiru ibsamee jira. Masriitti keebiloonni neetwoorkii kan darban lafaa fi akkasumas ujumoo boba'aatiin wal cinaa fi daandii cinaa darbu jechuudhaan kan dubbatame yoo ta'u kana wal bira qabamee yoo ilaalu Iraan hulaa Hormuz irratti kaffaltii kaffalchiisuu ni dandeetti kan jedhuuf immoo shakkisiisadha jechuudhaan The Guardian gabaasee jira. Ta'ullee Iraan keebiloota kana ni mura jechuun akkamitti yaaddii jechuudhaan qeeqni cimaan isii mudatee jira. Keebiloota kana muruuf yaaduun akkamitti ta'a? Kun immoo of balleessuudha jechuudhaan yaada kan itti kennanillee jiru. Oduu ispoortiitti taphni Piriimiyer Liigii Ingiliz galgalana Manchester City fi Bournemouth gidduutti gaggeeffamu akkaan eeggamaa ta'ee jira. Kaleessa galgala Arsenaal Barnilee waliin taphatuudhaan Barnilee mo'atee qabxii murteessaa galmeeffatuun garaagarummaa qabxii City waliin qabu gara 5tti ol guddisee jira. Arsenaal tapha tokko qofatu isaafa tapha hafi kana mo'annaan waggaa 22 booda waancaa Piriimiyer Liigii ni kaasa. City illee galgala kana gara istaadiyeemii Bitaalitti deemuudhaan Bournemouth wajjin taphni taasisu tapha murteessaadha. Pep Guardiolaafis waggaa 10 darbaniif milkaa'ina City waliin dabarsee fi bara kanaan booda City gadhiisuu waliin wal qabate taphni kun akkaan kan hiika qabudha. City'n tapha kana hin mo'anne taanaan waancaan ala ta'uun ni mirkanaa'a. Yookaan immoo tapha kana mo'atuudhaan tapha Arsenaal Crystal Palace waliin taphatu eeguun dirqama. Pep Guardiola waggaa 10 booda City gadhiisuufis kan eeggamu ta'a. Hundumaafuu taphni galgalana City Bournemouth wajjin gaggeessu waan hedduu kan murteessu ta'a. Kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya oduun ammaaf qabanne kan hanga ammaa kana kun xiiqii Daily News'dha. Nagatti nu tura.